علين قرطاس سينات كبسان بريسان تبتا موسيقات كوبيسا يدلوت علين نما برنوت واي برنوتا برنوتا برسيس أورومما دودا أورومما نما أوتوبي علين سرنا غدان ديبيا كاكاو ودان كوفي ديبيا كات أبت نما جاي إنيو مانو بكم بوام نما تبتت علين برا دوكاناسن برا أفان أورومو أورومما أول تتافتما تريسن سميد أغاد وانجر هند تيالما تريسن غوتا أبتي أفان أورومو الكاسي أرتي أورومو قدسي رومان كبجا كتو رومان ألفين أكتي رومان كان ألوتا ألوتا تدربادي مو أكتي دينافيس فرافيس برد كناسا إفا قد إيه هر بكا جيني كان أفان أورومو Undi orang umma kenya kata, Afan Romo gudisun, beracun, pura bilisun mak kata, Romo to kom suak kata, Romo skanis cesuak kata, Alin, doktor kanjar ukun wanis madalif, Alin matan sayu, doktor asih, profesor asih, wahun dewan tef jecha. Maqaa xureessuudhaaf Alii Birraa irratti Dr. Akaa'uun Safuu. Aliin afaan Amaaraatiin, afaan Sumaaleetiin, afaan Adareetiin, afaan Affaariin, afaan Oromootiin, afaanota Itoophiyaa keessa jiran humtuu isa naf. Alii. Siol Ethiopia umma kan calakisisu jiru Alin afanun dolqabi sabahun dolqabi Alin haati kenya takka jede to bolumma lelis Ethiopia umma dugaan kana kan nama gadi qabani anofi ol qabu odun taane hunde ol qabu Ethiopia umman alonna rajirus alonni borus kana rabara chuqab madali solana obolumma madali solana afanun dalilisu afanun dabarsisu afanun da calaqisisu Aadaa hunda barsiisu, aadaan hundumtu kabaja akka ta'e agarsiisu, hojjettee gochaan dhaloota barsiisaa waan dhufteef, kabajni amma sii kenname ol kabajni siif malaa, kun kara fuulduraatti immoo qorannoo hedduudhaan isin ba'a, guddaa galatoomi, ulfaadhu isin jechuun barbaada. Aliin mootii mootota. Artisti Afrikaati. Sababni kana jedhuuf waggaa kana hunda weellise. Waa hunda weellise. Yeedaloon isaa adda. Sagaleen isaa adda. Saba kana hunda walitti gaafa Afrikaa namni walitti hin jiru. Afaan Sumaaleetiin. Afaan Affaariin kan hunda afaan Amaariffaatiin Oromiffaan kan walitti hin jiru afaan Adareetiin kan hunda goote kun Itoophiyaa ummaa qofa oduu hin taane sadarkaa Afrikaatti mootii mootota artistootaa si godha waan ta'eef guddaa galatoomii ulfaadhu isin jechuun barbaada.
barattoonnis qorattoonnis hundumti keessanuu waan hin darbine haa hojjennu. Waanti darbu faayidaa hin qabu. Waan hin darbine, waan dhaloota fudhatee cehu, waan Oromoo fudhatee cehu, waan Itoophiyaa fudhatee cehu hojjechuu danda'utu nurra jiraata.